بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Obboleeyyan Islaamaa xiqqaa fi guddaan, kan dhiiraa kan dubartiidha, jaalattootaa fi hordoftoota Nabi Muhammad bakka jirtanitti, salaamtaan Islaamaa, salaamtaa warra jannataa, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu jiraachisee gaa akkuma tahettu asiin nu gahe. Osuma ah jennuu, osuma laalaa madaataan hin fayyin madaa biraarra nu uden jechuudha. Kana hunda keessa dabarree baga Rabbiin asiin nu gahe. Akkana jechuun kiyya, obboleeyyan, osoodha waa'ee sabaatiif laalachuu jirruuti dhimma guddaa, dhimma amantii keenya nu duraa tuqan jechuudha. Laalaa saniin nu jira. Duuba gaa obboleeyyan, har'aan tana sagantaa gabaabduu tana keessatti wanniin dubbadhu dura lubbuu tiyyaaf, eeganaa isiniif, sadarkaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal akka taate gaa wal yaadachiifna jechuudha. Maaliif namni mu'uminaa wal yaadachiisa? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين", wal yaadachiisa, wal yaadachiisuun nama mu'uminaa ni fayyaddi jechuudha. Namni yaadachiisan nama duraanuu waan kana beeku jechuudha. Nama quba qabu. Nama hin beekne ni barsiisan. Nama beeku ka yaadachiisan jechuudha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, wanni ammaan tana deemu jiru amantii Islaamaa tuquudha. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam tuquudha. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faarsee, waa hundaan isa faarse. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "وإنك لعلى خلق عظيم", haala bareedaarra jirta, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين", ban nuti ka si ergineef caalama guutuudhaaf si ergine jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabiyyiin keenya nabiyyii boodaati, irra filatamaa namaa, irra caalaa haalaanis irra caalaa, akkasuma bifaanillee irra caalaa, irra caalaa nama dachii Rabbii tanarra ajjateeti jechuudha. Nabiyyii kana irra aduwwiin sadarkaa isaa wallaaltee aduwwiin nu jalaa tuqu jirti. Garuu aduwwiin tuquurra wanni qalbii nama cabsu hordoftoonni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waa'ee ergamaa isaanii wallaaluudha. Waa'ee seenaa isaanii wallaaluudha. Taarika isaanii wallaaluudha jechuudha wanni qalbii nama cabsu. Duba obboleeyyan, sadarkaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbuma tokkicha qofaaf beeka jechuudha. Sadarkaa ergamaa Rabbii Rabbii tokkichaa beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa kana ni filate. Hadiisa sahihatti "إن الله اصطفى", Rabbiin ni filee je, gosa Kanaanaa jedhamtu filee je, ummata من ولد إسماعيل, ilmaan Ismaa'iil irraa gosa Kanaanaa jedhamtu file. Gosa Kanaanaa irraa Qureeshii file. Qureeshii irraa Banii Haashim filee je. "واصطفاني من بني هاشم", Banii Haashim irraa Rabbiin ana file jee jechuudha ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaa uumaa Rabbiiti jechuudha. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaan raayis nama ergaa isaatti kennatu ni filata. ومن الناس, akkasuma ilma namaa raayis filata jechuudha. Akkuma malaayikaarraa nama ergaa isaa geessu, hawaayii geessu Jibriil filatutti, Rabbiin ilma namaa raayis duba ergamaa Rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam filate jechuudha. Rabbiin wanni filateef isaatu ergaa tanaa taha jechuuf Rabbi isa filate jechuudha. Wanni osoonii fi gurguddaan Qureeshii, warri ka Abuu Jahal, warri ka Abuu Lahab, warri ka kun osoo jiranii wanni isa filateef maali? Rabbiitu الله يعلم حيث يجعل رسالته. Ergaa isaa bakka nama bira kaayatu Rabbumaa beeka. Nama amanama Rabbumaa beeka. Nama ergaa isaa tanaa wajji walitti deemu Rabbi beeka jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa filate jechuudha. Obboleeyyan, duuba nabii filamaa kana, nabii irra boo, nabii irra caalaa uumaa, kan ambiyootaaf hangafaa, gooftaa ambiyootaa kana duuba irra aduwwii nu harkatti xiqqeessu jirti. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, waan kana akka hubattaniif. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam caalaa ummataatii akki jee hadiya sahiha keessatti: "Mathalii, fakkiin tiyyaa fi fakkiin ambiyoota na dura dabranii akka mana tokko jaaranii jaarmee isaa fixaniiti" jee. Manni kun jaaramee jaarmayni isaa wanni hundirraa dhumtee bakka bulukeetaa tokko qofaatu banaadha jee. Bakka bulukeetaa san namni hundi dhufee mana kana daawwatee laalee, "Way, silaa manni kun numa bareeda osoo bakka bulukeetaa san, osoo bakka takkitti uraa san cufanii" jee namni hundi ajaa'ibsiifata jee. "Wa ana haadhihi labana labina", ani bulukeeta sanii jee. Nabiyyiin tokkollee na booda hin jiru jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii irra caalaa ummataati, irra caalaa hundaati jechuudha. Duriis ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam aduwwiin irra duuluu turte osoo inni jiruutu jechuudha. Walaakin ammoo dhiirowwan isa jaalattu warra lubbuu isaanii isa dura dabarsuutu irraa difaa'a godhuu ture jechuudha. Akka Mahammad bin Maslamaadha. Mahammad bin Maslamaa sahaabtichi beekamaan Ka'ab ibn Ashraf akka godhanii beektan jechuudha. Ka'ab ibn Ashraf isaa rasuula Rabbii tuttuqu dhagahee, "Rasuula Rabbi, yaa rasuula Rabbii, isa kana naatu malatti dhawa. Achitti akka nama si hamatuu jeetiin hamtuu ta'e xiqqoo akka nama dubbatuu jee isa kana malatti dhawaati naa hayyamii" jee. "Humaa waan feete" jee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasi dhaqee namticha mormarraa darbe jechuudha. Seenaan dheertuudha. Duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan tuqaniin hanqina tokkollee hin qabu jechuudha. Uumaa isaa keessatti, waa hunda keessatti hanqina tokkollee hin qabu jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Hiraqlaa Abii Sufiyaan osoon islaamayin dura, seenaa Hiraqlaa haa mootiin Hiraqlaa guddaan Room yaamee waa'een Nabi Muhammad kana gaafate. Arra kaafirri arraan tanaa kun waan gaafa san Hiraqla beeke dachii fi sami jechuudha. Hiraqla Abaa Sufiyaanis odoo gaafa san islaamayin haqa jiru ragaa bahuu ture jechuudha. Kaafirri gaafasii dhugaa jirtu tana numa beekan. Ni beekan, ammoo ni didan malee ni beekan jechuudha. Duuba gaafii hedduu gaafateeti, mee isa kana osoo nii fi nabiyyummaa tanan himatin dura, inni kun osoo nabiyyi ifiin hin je'in dura kijiba namarra kaa'uu, amala kijibaa ni qabaa jennaan, "Laa, hin qabu" jee Abaa Sufiyaan. Duuba eega kasaate, eega sirra, eega namarratti hin kijibne, namtichi kun Rabbi irratti kijibuun hin maluu jee dube. Ayaziiduuna am yanqusuun, miseensonni isaanii, miseensonni isa kana jala deemu ni ida'amoo ni irrisa? Ni ida'aa jeen. Wakadhaalika al-iimaan, iimaanni akkasuma deemaa, ida'amaa deemaa hanga guutamutti jedhuba. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, wanni waliin jechuu barbaannu, osoo nuti har'aan tana mootii biyya Faransaay mootummaa nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam arrabseennee asii achi asiichitti lolluu garaan nu gubatuuti, numa keessaan keenya ka afaan keenya dubbatu, ka wajji qabsaa'u jiru, ka ijoolleen isaanii jecha hidhamte hidhaa'uun bahin, ka namni keenya meeqa isaanii jecha du'e jechuudha. Ergamaa Rabbii arrabsutti lafaa kaan jechuudha obboleeyyan islaamaa. Osoo nuti ta afaan sanii san gubu jirtuuti afaan keenyaan arrabsuu seenan. Kitaaba irra katabu seenan. Ayyaana mawludaa sababeeffatanii Nabi Muhammad kan hundeessaa amantii islaamaa, barreessaa quraanaa ja'anii duba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam arrabsan jechuudha. Arraba kun ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maakaana hin katabu, hin dubbisu, ummiyyiidha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummiyyii ta'uun ergamaa Rabbiitiif faaruudha, isaaf guddina. Maaliif akkan ifbiraa katabe kan jenneefi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa katabuu fi dubbisuu isan barsiisini jechuudha. Kanaafuu amantii Islaamaa Quraana Nabi Muhammadii barreesse jechuun Nabi Muhammad ifbiraa uume jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyu yuuhaa. Ergamaan Rabbii bar ifbiraa ka dubbatu hin taane wahayiitu itti godhama jechuudha. Wahuma takka illee ka ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka ifbiraa himu hin taane jechuudha. Wahayii Rabbiitu itti godhama jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Akkasi gaa keenyummaan kan nuti silaa wajji qabsaa jiru har'a nu arrabsu jira. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa yoonii fi maaliif nu arrabsitan yoo kan nu taate tokkummaa uummata keenyaa diidanii qabsoo tana balleessitanii jaama jechuudha. Walaakin ammoo kan nu arrabsu san ka amantii teenya tuqu ka diin keenya tuqu hoggaa inni nu tuqu namtichi kun tokkummaan balleessine jaama ree. Obboleeyyan Islaamaa haalli kun waa durraan barbaachisu. Yoonii fi tokkummaan teenya diin keenya arrabsitan mala yoo kan dhufne taate. Yoonii fi bilisummaan nu arrabsitan malee islaamummaa arrabsitan malee amantii biraatti arrabsamtu waan dhageenya. Amantiin biraa ta biraattis hedduu jira. Kaafiriinis hedduu jira amantii qoqqoodamee jira. Walaakin ka arrabsamu jiru ka gizee hunda arrabsamu islaama jechuudha. Ummata islaamaati. Nabiyyi islaamaati. Kanaafuu waan kanarraa dhaabbadhaadha. Yoo waan kanarraa dhaabbachuu baattan gaa haadha firaaqu baynanaa wa baynakum jechuurra geenyee jira jechuudha obboleeyyan. Kanaafuu dhaamsa boodarra wanni dhaammadhu warreen Rabbiin dhagama isinii kanne warreen ilmii beeytan warreen akkasuma ijoolleen islaamaa ta peejii adda addaa qabdan waa'ee islaamummaa irratti waa'ee ergamaa rabbii irratti waa'ee islaamummaa irratti akka deelite keessaafuu du'aanni warri baranaa waa barreessu teessan warri nashiidaa barreessisan haa taatu inshaa Allah nabiyyi keenya irraa deebisuu irratti haa daleynu amantiin teenya ruuxii teenya diin keenya ruuxiidha sabummaan dhiiga jechuudha. Kanaaja dhabummaa kan namni tokko gartee akka malaaqaa kaan namaa hiree kaan kaan bira dabarsee ooyiruu warra kaanii bira dabarsee kanaa kan nuu miti. Kun waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuu jaalate Oromummaa akkuma Oromummaa teenya nuu jaalattanitti Oromoo isinii wajji ta'uu akka nuu jaalattanitti Islaamummaa teenya nuu jaaladhaadha isiniin jedha nuu kabaja jechuu keenya. Kana inshaallah dhaamsiniin qabu galatooma wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.